Ashamaa hordoftoota jaalatamtoota maatii koo har'a barnoota haaraa qabadhee isin dhufee jira. Barnoonni keenya karadha. Yeroo baay'ee bilbila ismaartii osoo qabnu innaatti roostara barattoota hojjechuuf rakkannu jira. Manni barnootaa hundi isaanii taabileetii yookaan deeskitooppii qaba jechuu hin dandeenyu. Kanaaf garuu bilbila ismaartii bilbila gaarii osoo harkaa qabnu yeroo itti roostara barattootaa harkaan itti hojjennu akkasumas dogongoroota garaagaraatiif itti saaxilamtutu jira jechuudha. Kana waggaa isiniin jedhu inni harkaan barreessitan haqaa fi laqaa garaagaraatu jira. Wantoota garaagaraa dogongoraa sirriitti beektu jechuudha. Garuu bilbila keenyaan salphaadhaan roostara barattootaa hojjenneetiin akkaataatti dogongora garaagaraa raawwannu akkaataatti salphisnu jira jechuudha bilbila keenyaan. Kanaafuu har'a salphumatti bilbila keenya fayyadamuudhaan roostara barattootaa akkamitti hojjechuu dandeenya kan jedhu tokkoon tokkoon ilaallaa jechuudha. Kanaafuu gara barnoota keenyaa adeemna. Jalqaba warroonni aappii kana hin qabaanne aappii VPC Office jedhu kana bilbila irratti buufachuu qabdanii aappii kana pileestoorii irraa argachuu dandeessanii salphumatti pileestoorii irraa bilbila keessan irratti buufadhaa. Erga buufannee booda ni banna jechuudha aappicha. Aappicha erga bannee mallattoo ida'uu tana tuqna jechuudha. Mallattoo ida'uu tana tuqna. Mallattoo ida'uu erga tuqne spreedsheet jedhu kana tuqna. Spreedsheet as bira jirti. Spreedsheetii isii tuqna. Erga spreedsheetii keenya bannee mallattoo ida'uu as bira argitan kana ishii cuqaasuudhaan bilaank peeparii bananna jechuudha. Kanatti nu dhufa. Akka argitan kanatti nu dhufa. Asiin dura barnoota waa'ee egzeelii akkamitti akka roostara barattoota hojjennu amma ta'e wayii irraa isin hojjedheen jira. Viidiyoo sanillee dudduuba deebi'aatii daawwadhaa isin jechuudha. Har'a immoo tokkoon tokkoon semisteera tokkoffaaf lammaffaa akkasumas averejii semisteera lamaanis salphumatti akkaataatti hojjennu waliin ilaalla jechuudha. Jalqaba maal goona? Akka argitan bilaankidha. Shiit kan jedhu shiit 1 shiit 2 kan jedhu kana gubbaa kanarratti akka argitan gubbaa kanarra jiran jechuudha. Shiit 1 shiit 2 shiit 3 kan jedhan kana jechuudha. Kana maal arreenji godhanna akkamitti sirreeffanna isa qaqqabuudhaan qaqqabna. Erga nu qaqqabnee booda maqaa isaa jijjiirra jechuudha. Bifa ilaaltan kanaan kana haquudhaan maal godhanna roostar jennee barreessina. Roostar erga jennee booda just bifa wayii godhachuudhaan itti dhiisna jechuudha. Kan argitanii roostar jedhee nu barreessee jira. Isa lammaffaa maal goona? Jalqaba maqaa barattoota qopheeffachuu qabna jechuudha. Maqaa barattootaa qopheeffachuu qabna. Maqaa barattootaa neem jennee neem of student akka barbaadan jechuu dandeettanii neem jenneetiin qabachuu dandeenya. Bifa hin godhanna kanallee akkuma argitan roostar neem kan jedhu kana nu baheera jechuudha. Sadaffaa irratti illee maal goona? Hundayyuu tokko tokkoon qopheessina jechuudha. Neemii isaanii erga qopheeffanne ammallee sadaffaa irratti kan semisteera first semisteera goona jechuudha. First semester erga jennee kanallee akka addaan ta'u bifa wayii goona. Just akka addaan nu baasu roostarni first semester just as bira shiitiin biraa waan jirreef aad goona jechuudha. Shiitii biraa maal goona? Aad goona. Shiitii tokko aad nu godhee jira. As biratti kan biraanis aad goona. Gara shiitii meeqaa nu barbaachisa jechuudha? 5tti nu barbaachisa. Amma kanas akkasuma jijjiiranna maal goona? Semisteera lammaffaa goona. Semisteera lammaffaa. Second sem erga jennee kanallee akka addaan ta'u bifa wayii godhanna. Just akka argitan kana jechuudha.
Erga akkana kaawwanne booda jalqaba maal goona? Name of the student goona jechuudha. Name of the student yeroo goonu kana immoo maqaan jiranii akkasuma saalliin jira, umriin jira jechuu kana kenna jechuudha. Fakkeenyaaf barattoota akka 5 akkas fudhannee hojjennume maal goona? Name of the student name of student jenna asirratti name of student erga jennee booda asirratti just asirratti saala isaanii kenna. Asirratti maal goona? Age goona. Age umrii isaanii jechuudha. Umrii isaanii kaawwanna. Kanneen sadiin kaawwachuu qabna jechuudha jalqaba. Maqaa fakkeenyaaf maqaa isaanii fakkeenyaaf Baker yes. Umrii isaanii fakkeenyaaf 19 agoona. Sorry, zika just Chigano age here asperity male. Abiel and Abraham and all our Zara Muhammad erga jenne asirratti just asirratti tana ragaa godhannu. Sorry, just lama wal aanan dhiira waan ta'aniif dhiiraa goona. Asirratti just female, here female, here male. Sorry, male. Achi booda eegii isaanii just Abiel 18 18 19 17 bifa kanaan akkanatti maal goona qopheeffanna. Bifa kanaan maqaa isaanii erga barreessinee qopheessinee booda salphumatti maal goona kan simsteera jalqabaa qopheeffanna jechuudha. Kan simsteera liistii isaanii kan simsteera jalqabaa. Liistii isaanii simsteera jalqabaa.
Amma kana salphumatti maqaa tokko erga asii barreessine asittillee deebinee barreessuun nu barbaachisu jechuudha. Asitti deebinee barreessuu waan nu barbaachisne maal goona salphumatti mallattoo walqixaa galfanna. Mallattoo walqixaa erga galchine booda salphumatti shiitii keenya bira deemuudhaan hin tuqne jechuudha. Hin tuqne booda maal goona raayit goona. Erga raayit goone fiil gooneetiin gadi fiinna jechuudha. Kanatti salphumatti maal gochuu dandeenya? Akkasumas eejii keenya maal goona? Eejii keenya mallattoo walqixaa erga galchine shiitii keenya bira deemuudhaan neemii bira deemna achi seeks ka jedhu kanan cuqaasna achi booda raayit goona jechuudha. Kana nu fidee jira. Kana fiil gooneetiin achi booda maal goona? Dirag goona jechuudha. Kana nu fidee salphatti jechuudha. Kanallee akkam goona? Haaluma saniin raayitiin goona. Mallattoo walqixaan galchina. Mallattoo walqixaa galchine kinoo yoo isin hin galin first semester shiitii eessaan bira deemtu shiitii keenya as bira kinoo isin bira deemna jechuudha. Shiitii keenya bira deemuudhaaf achi tuqna. Erga achi tuqne neem ka jedhu hin jira. Neem ka bira deemna eejii bira dhaqna jechuudha. Eejii gachuu kaasne jechuudha. Eejii erga cuqaasnee maal nu fida? Kinoo C1 nu fide jechuudha. Achi booda raayit goona. Eejii nu fideera. Eejii keenya erga qabuudhaan fiilta jettu tana tuqna jechuudha. Fiilta jettu tana tuqna fiil goona jechuudha. Garuu ammoo inni as biratti nuuf maalidha? As biratti waan dagannee jira gara gubbaa kanatti. Kanaafuu insert raawwachuudhaan maal goona? Itti guunna jechuudha. As biratti maal goona? Walitti qabuudhaan just roostera jennee itti barreessuudhaaf itti qabuudhaan maal goona? Kana marji goona. Marji ka'e dhuginoo miila kana jalaan jira jechuudha. Marji as jalaan jira. Achi ilaaluu dandeessan marji ka'e marji goona jechuudha. Marji erga goone as biratti maal barreeffanna? Rooster ka jedhu barreeffanna. Rooster sini asini erga jennee booda as biratti amma wantoota roosterarraa dhufan salphumatti roostera qabdan yoo peepariidhaan qabaattan ilaaluu dandeettan jechuudha. Erga akkas goonee booda as birallee maaltu nu hafa jechuudha. Waa tokkotu nu hafa. Innis maalidha? As biratti insert kolomanii tokko goona. Maaliif nambarii nu barbaachisa jechuudha. Nambarii nu barbaachisa. As biratti number jennee barreeffanna. Just number erga jennee barreeffanne 1 2 3 4 jennee barreeffanna jechuudha. 1 2 erga jennee booda just lamaan isaanii walirra qabnee maal goona? Fiil goona jechuudha. Akka gadi nu guutu 5 just akkasiin nu kaa'ee jira. Baay'ee gaariidha. Erga inni akkasiin nu kaa'e kana jalaa bal'isne jechuudha. Kun immoo boota xiqqoo nu barbaachisa waan ta'eef maal goona? Walitti harkisuudhaan just xiqqeessinaa jechuudha. Akkasitti erga qopheeffanne saabjektii jira. Age ka jedhu kanan jira. Saabjektiin hin jirani. Saabjektoota barreeffanna jechuudha. Saabjektoota fakkeenyaaf saabjektii afaan Oromoo. Afaan Oromoo. Afaan Oromoo Oromiik jechuu dandeessanii. Amhaarik jechuu dandeetta. Amhaarik Oromiik. Here English. Here mathematics or mathematics jechuu dandeettanii.
Maas salphumatti maas jechuun maas jennee meeqa baay'ee mana barreeffamu asirratti maybe chemistry, biology, physics, or history, geography, or whatever koorsii amma barreeffanne koorsii hangana erga barreeffanne dhugaa erga koorsii hangana barreeffanne koorsii isin hundayyuu itti fixan jechuun waan barsiisan hundayyuu erga akkana barreeffanne asirratti total ida'ama here just average erga jenne here just rank erga jenne asirratti just amalleen jira barbaachisaa ta'e hafteen hin jirti yaada kee jedhamuun jiranii sanniin hin guuttanne jechuudha. Erga kana barreeffanne maal goona qabxiiwwan ida'ama hunda isaanii maal goona jechuudha. Tokkoon tokkoo isaa maal goona ni guunna jechuudha. Ni guunna. Fakkeenyaaf 78 89 fakkeenyaaf waan ta'eef wanni isinii dhiphatanii jiru isin garuu exactly qabxii isaanii guutuu jechuudha. Kanaafuu fakkeenya waan ta'eef baay'ee dhiphatinaa kanarratti. As biratti maatis fakkeenyaa calliseetuma guutaan jira. Fakkeenya waan ta'eef ji'oogiraafii erga akkanatti qopheeffannee qabxii isaanii hundayyuu maal gooneerra jechuudha. Goonee qopheeffannee jira jechuudha. Tootaalii averejii fi raankii hojjenne jechuudha. Kana viidiyoo hiyyaa duraatiin hojjedhee jira. Irra deebiin nama dandeessanii salphumatti maal goona tootaal hojjechuudhaaf mallattoo tuqna f(x) kana cuqaasna f(x) erga tuqne saamiin tuqanna. Saamii erga tuqanne tokkoon tokkoo koorsii irra deemnee maal goona tuqna jechuudha. Tokkoon isaanii afaan Oromoo, afaan Amaaraa, English, Maths, Chemistry, Biology, Physics, History, Geography akka iddoo biraan tuqne sirriitti xiinxaluu qabdanii jechuudha. Iddoo biraa yoo tuqe calculation keessan sirriin ta'u jechuudha. Kana erga akkana goone right goona. Erga akkas goone fill goona. Fill erga goone gad harkisna jechuudha. Salphumatti nu guute jechuudha. Ammallee maal goona averejii kenna bifuma saniin tuqna. f(x) hin tuqna. As bira averejii waan hin jirreef f(x) xiqqishoota hin tuqna. Ergasii olii keesseenna averejii soqanna jechuudha keessa. Averejii soqanna. Averejii erga argannee jirra. Averejii illee sirriimatti hundayyuu maal gochuu qabna irra deemnee cuqaasuu qabna jechuudha. Hunda isaaniiyyuu tuquu qabna. Kama barataa jalqabaa galchina jechuudha. Kan barataa biraa sun kan barataa jalqabaati kan galuu qabu. Asitti maal hin taanu tootaaliitti hin dabalu jechuudha. Tootaaliin ittiin dabalamu. Kanaafuu akkas irra goone fiil goona jechuudha. Erga fiil goonee maal goona gad harkisna. Qabni maal goona gad harkisna jechuudha. Salphumatti maal nu godhe nu hojjetee jira jechuudha. Raankii keenya akkuma viidiyoo asiin duraa isin hojjedhe raankii keenya maal hojjenna tootaalii yookaan averejii irraa tokkicharraa akka barbaanne irraa hojjechuu dandeenya. Qabxiin isaa garuu tokkuma ta'a jechuudha. Kanaafuu raankii yoo hojjennu f(x) hin tuqna.
F(x) tuqna keessa hin jiru. Akkasuma F(x) tuqna. Akkasuma olii keessa jira jechuudha. Akkasuma olii kan jedhu kana tuqna. Olii kan jedhu kan tuqne arrii bira deemna jechuudha. Qubee madada kanarraa argitanii tarreewwan kanarraa qubee kamirra deemna? Arrii irra deemna. Arrii bira deemnee rakkinoo raankii as biratti arguu dandeettiin salphumatti. Raankii jedhamu tuqna. Raankii kana akkam goona jechuudha. Averejii hojjenname averejii kan barataa jalqabaan galchina. Maal goona achi booda mallattoo qoodduu galchina jechuudha. Mallattoo qoodduu erga galchine ammallee kan barataa jalqabaa ardeemnee tuqna. Akkas erga booda goone tuqlamii galchina jechuudha. Tuqlamii erga galchine kan barataa dhumaa galchina jechuudha. Kan barataa dhumaa erga galchine booda maal goona? Salphumatti maal goona? Tuquudhaan gara mallattoo doolaarii akka nuti jiru goona jechuudha. Doolaar saayinii lachuu kanallee gara doolaar saayinii erga akkas goonee booda maal mallattoo tana qoodduu tana balleessuu qabna jidduu isaaniitii. Jidduu isaaniitii mallattoo qoodduu erga balleessine raayit goona jechuudha. Raayit erga goone fiil goona. Fiil erga goone gad harkisna jechuudha. Akkana nuu kan jechuudha. Erga akkanatti hojjennee booda kan simisteera tokkoffaa erga hojjennee waan ta'eef seevaa ta'u. Kan simisteera tokkoffaa erga hojjenne simisteera tokkoffaa adda baasnee jirra jechuudha. Kan simisteera lammaffaas maal goona? Bifuma kanaan hojjenna jechuudha. Bifuma kanaan hojjenna. Kan simisteera lammaffaa maal goona? Akkasuma listii barattootaa kooppii gochuudhaan fidachuu dandeessanii akka jiruun akka aannan goone kama simisteera jalqabaarraa fidannume. Kan simisteera jalqabaarraa kooppii goonee haa fidannume. Akka nuu fideera kan simisteera jalqabaati. Dhiifama as biratti wanni isin gochuu qabdu, wanni isin dabaluu qabdan wanni biraa yoo jiraate eejiin qabna. As biratti wanni nu dabalu wanni biraa yoo jiraate simisteera jechuudha. Simisteera meebii akka isin jalaan dogongorreef simisteera keessan maal gochuu qabdan jechuudha. Dabaluu qabdan simisteera as biratti tuqneet insert koloman goona achi booda maal goona jechuudha. As biratti edit gochuudhaan simisteeratti galchina. Goone tokkoffaa kun lammaffaa waan ta'eef second erga goone booda hundinuu second simisteer waan ta'eef fiil goone jechuudha. Erga kan jalqabaallee maal goona? Simisteera jalqabaa as biraan tuqna insert koloman goone maal goona? As biratti simisteer jenna jechuudha. Seem erga jenne booda እዚህ ጋር ፈርስት jenne jechuudha. First semester jechuudha. Fiil erga goone booda maal goona? Gad harkisne jechuudha. Gad harkisna. Erga harkisne sorry here just first second third fourth jedhee nu kenne kana just lammaffaa irratti illee first jenna. First erga jenne booda just lamaan isaanii walitti qabne maal goona? Dura goona jechuudha. First kenne jechuudha. Akkasumas secondii sanillee akkasiin nu kenne waan ta'eef maal goona? As biratti just as biratti second erga goone booda raayit goona. Lamaan isaa wal qabneet maal goona? Fiil goone dura goona jechuudha. Gad harkisna qabne erga harkisne secondii nu godhe jechuudha. Kan bifa kanaa qopheeffanne garuu wanni takkiitiin nu beeknu maalidha? Poointii illee kanuma jalqabaa finne waan ta'eef kanuma jalqabaa san koppii goone kanaafuu poointii tokko jijjiiruu qabna jechuudha. Irra deebinee salphumatti maal goona? 88 dhibbaa gooname 88
isaa 90 just samuwaati erga gireedii tokko jijjiirre isin immoo exactly gireedii semesteera lammaffaa galchitaniif jechuudha. Tokkoon qabxii semesteera lammaffaa galchitaniif jechuudha. Erga akkas goone maal goona? Fakkeenyaaf waan ta'eef baay'ee kanatti dhiphatina. Erga goone asirratti maal hojjenna? Tootaalii isaan hojjenna. Tootaal averejii fi sadarkaa isaanii jechuudha. Tootaal averejii and raankii isaanii maal goona? Asirratti hojjenna jechuudha. Jalqabaa barreeffanna just total here average and here rank erga jennee booda isaan sadanuu akkuma reefisa maal goona? Salphumatti fix just erga isaan goone maal goona? Incuqaasni jechuun hunda isaaniiyyuu incuqaasna argitanii as biratti osoo akkana ta'e hin hojjetu jechuudha. Kanaafuu dirqama maal ta'uu qaba? Kan barataa jalqabaa qofa ta'uu qaba. Kan biraa akka keessan makamne jechuudha. Innaa tiggootan erga akkas goonee booda maal goona? Just right godhuudhaan fiil goona gochuudhaan kana dura goona jechuudha. Maal goona? F of x just recently waan jalqaba reeffa fayyadamnee jiruuf maal goona? Amma recently used kan jedhu kana keessa seenna jechuudha. Recently used kan jedhu kun hin jira isa keessa seenna bira salphumatti average jedhuun arganne jechuudha. Average kan jedhu kana erga arganne maal goona? Average akkasuma irra deemnee maal goona? Tokkoon isaa cuqaasne jechuudha. Irra deemnee erga tuqnee booda erga itti gashanne salphumatti calculate nu godha jechuudha. Tootaalii akkuma jenneen daballu right goona just fiil gochuudhaan kan argisne jechuudha. Salphumatti nu guutee jira. Rank akka jedhu kanas akkuma reefisa salphumatti f of x tuquudhaan f of x just recently used reef fayyadamnee jira waan ta'eef raankii achumaa fayyadamna. Just kan barataa jalqabaan tuqna qoodduun galchina. Ammas kan barataa jalqabaatti deebineen tuqna tuqlameen galchina. Achi kan barataa dhumaa galchina. Kan barataa dhumaa erga galchine wanni nu godhuu qabnu kana gara doolaar saayinii jijjiiruu qabna jechuudha. Isa gatti qabuudhaan gaqqabna. Erga gaqqabne nu fida doolaar saayin goona. Lammaffaallee maal goona? Gaqqabna. Erga gaqqabne doolaar saayin nu fida. Erga nu fide maal goona? Qoodduu san haqne jechuudha. Qoodduu san erga haqne raayit goona. Just akkuma jalqabaa barataan jalqabaa kun maal sadarkaa maal godhe tokkoffaa ba'e jechuudha. Xiqqoo wayii jijjiiramni jira. Akkanatti erga lachuu erga qopheeffattan booda maal goona jechuudha. Kanaafuu amma roostara keenyan hojjanna jechuudha. Roostara keenya just roostara keenya hojjanna. Roostaratti achi deebina asumarra qabna waan ta'eef roostara garuu maal gochuu qabna? Prepare gochuu qabna jechuudha roostara keenya. Roostara keenya akka maalitii miti? Akka kanneen jalqabaati miti. Yaa roostara onnaa isaanii beektanii barataan tokko semesteera meeqa qaba? Semesteera 2 of keessaa qaba. Akkasuma average semesteera 2 of keessaa qaba jechuudha. Kanaafuu maal qaba jechuudha?
marqaa barataan tokko of jala maal qaba? Kolomanii sadii roowwii sadii of jalaa qaba jechuudha. Roowwii sadii of jalaa qaba jechuudha. Kanaafuu jalqaba irratti just hin utaala jalqabarraa maal goona biratti roowwii sadii walitti qabuudhaan marji goona jechuudha. Marji goona maaliif marji goone as biratti maal barreessuudhaaf lakkoofsa isaanii barreessina as biratti salphamatti lakkoofsa isaanii barreessuudhaan tuqaasna jechuudha. Tokkoffaa erga barreessine maal goona fiil goona jechuudha. Qaqqabna fiil goona gad harkisna erga harkisne inni salphama maal nu godha nu guuta jechuudha. Kanaafuu kan itti aanuu maaltu jira marji goona marji erga goone kan osoo ittiin barreesse maal goona fiil goone marji goona maqaa barattootaati waan ta'eef marji erga goone as biratti maal goona maqaa barattootaa name of the student jechuudha. Sorry here okay jichigaan name of the student just here name of student erga jennee as biratti just number nu numberidha. Erga akkas goone here jaalla umriin qabna as biratti umriin qabna as biratti seemisteera qabna tokkoffaa lammaffaa jechuudha. As bira insert raawwii tokko yaada ballu ችግር የለው as biratti wannaa gochuu dandeenya. maal goona saabjektoota barreessan jechuudha. Saabjektoota maal goona barreeffanna jechuudha. Saabjektoota barreeffannu salphamatti saabjektoota deemuudhaan just kilik goonee fidanna. Ji'oogiraafii hanga ji'oogiraafii just koppii godhanneet gara roostara keenyaa deebina. Achi booda erga kilik goone paste godhannu erga godhanne akkanumatti maal godha salphumatti nu fida jechuudha. Saabjektoota erga salphatti nu fide seemisteera keenya maal goona just first then second then average jenna. Achi booda sadan isaa walitti qabanneet fiil goona jechuudha. Kan barattoota hagamii nu guutuuf shananii nu guutuuf fiil goona hangaasii fiil goona jechuudha. Kan barattoota shananii nu guute kanneen just walitti bahuu qaban waan ta'eef marji goone jechuudha. Marji erga goone fiil gochuudhaan gad harkisne jechuudha. Kanallee salphumatti tokko jalqaba marji goona erga tokko jalqaba marji goone fiil gochuudhaan maal goona gad harkisne jechuudha. Erga gad harkisne akka argitan kan nu dhufa neemii of student jedhu kana koppii godhuudhaan nu dhufuu danda'u. Salphumatti asirratti osoo koppii peest goone maqaan listiin barattootaa nu dhufu jechuudha. Salphumatti fakkeenyaaf koppii goone as biratti yoo peest goone jenne seelonni marji ta'an waan ta'aniif nu fidu jechuudha. Peest yoo jenne nu fidu jechuudha. Kan nu change parallel marji seel marji waan ta'eef seelonni kun nu fidu jechuudha. Kanaafuu maal fayyadamna fankisanii VLOOKUP jedhamu tokko fayyadamna jechuudha. Kanaaf equal sign galchina mallattoo wal qixaan galchina erga galchine v hin barreeffanna erginu nu fidee jira. VLOOKUP jedhu kana maal goona isa fayyadamna jechuudha. VLOOKUP fayyadamna. VLOOKUPin kun maal of keessaa qaba? Lookup value of keessaa qaba, table array of keessaa qaba,
column index name of keessa qaba, range lookup of keessa qaba jechuudha. Lookup value jedhan kun maal wal bira qaba kan jedhudha. Kanaafuu kana tuqannee jechuudha. Lakkoofsa tokkorra kan jedhu kana maal goona galchanne erga isa galchannee mallattoo qoodduun galchina. Mallattoo qoodduu erga galchannee table array kan jedhu kan immoo maal goona salphumatti name of student bira deemna jechuudha. Name of student qopheeffame san bira deemnee maal goona hunda isaatti galchanne jechuudha. Hunda isaa galfanne jechuudha. Hunda isaa galfanne jechuudha. Erga galfanne booda maal goona mallattoo qoodduu galfanna. Mallattoo qoodduu erga galfanne name of student kun eessarra jira? Lakkoofsa lamarra jira. Kanaafuu maal goona lama galfanne jechuudha. Ginoo tokko lama sadii afur ture lakkoofsa lamarra jira jechuudha. Lama erga galfanne qoodduu galchina. Qoodduu erga galchanne false range lookup kun false yookaan true jenne. Yoo false jenne true jenne exactly nuuf fidu jechuudha. Kanaafuu maal jechuu qabna? False jechuu qabna jechuudha. Exactly akka inni nuuf fidu. False. Erga jenne garuu waan tokko waan nuuf jira jechuudha. Formula as birannee jedhee inni nuuf fide kana salphatti kilik goonee maal godha? Fakkeenyaaf ilaallamee right haa goonu. Right yoo goone fill goona. Argitanii nuuf fida jechuudha salphatti. Maaliifuu waan dogongorra wayiitu jira jechuudha. Waan dogongorra wayiitu jira waan ta'eef nuuf fidu. Kanaafuu maal goona waan sirreeffanna. Kam sirreeffanna? Kinoo as biraan deemna. Hin barreeffanna. Name erga jennee booda mallattoo raajeffannoo tanaan galchina. Achi booda A guddoo galchina. A guddoo galchine mallattoo tuqlamee galchina jechuudha. Tuqlameen galchina. Tuqlamee galchine daa guddoo galfanna jechuudha. Daa erga galfanne booda lakkoofsuma kanneen biraa balleessuudhaaf jechuudha. Bilbila keenyaan lakkoofsa biraa balleessuu waan hin dandeenyeef maal goona salphatti hin barreeffanna jechuudha. Erga akkas goonee maal goona kana hin haqna jechuudha. Isa buleedhaan jiru kana bifa buleedhaan jiru kana maal goona jechuudha. Hin haqne jechuudha. Hin haqna. Kanaafuu akkam goona salphumatti haqneet value inni nuuf ilaalla. Noo argitanii jirtanii haqamee jira. Kanaafuu ammamee right goone ilaalla jechuudha. Nuuf fidee jira. Fiil kan jedhan tuqna. Achi booda kinoo seerrimatti nuuf fidee jechuudha. Seerrimatti nuuf fidee jira. Maal jedhaa? Inoo akka argitan kana jechuudha. Kanaafuu kun nu dhufee jira. Akkasumas maal goona? Sorry as bira wani nu gochuu qabnu kana koppii godhannee qabanna foormulattii tana koppii godhannee maal goona qabanna jechuudha. Maaliidhaafi koppiin goona achi booda inni akkasuma ta'u saalaa fi umrii isaaniitiin jechuuf salphamatti jechuudha. As bira hin tuqnaa salphamatti ka koppii godhanne san maal goona paste goona. As bira wanni nu jijjiirru barbaachisu waa tokkoof lakkoofsuma as bira jirtu sana qofa jechuudha. Lakkoofsa lama kan jettu kana kun meeqarra jira? Sadii irra jira waan ta'eef lakkoofsa achi bira haqnee maal goona sadii godhanne jechuudha. Erga sadii godhanne maal goona right goona fiil goona achi booda jechuudha. Nu fidu dhabuu isaan argitanii fiil goona kinoo female kinoo sirriitti nu fide jechuudha. Kanallee eejii kanallee akkasuma maal goona salphamatti maal goona paste gochuudhaan VLOOKUP fi foormulaa fi lakkoofsa tana jijjiirra. Lakkoofsa jalqaba lama turte sadii guunnee jirra amma lakkoofsa meeqa goone jechuudha afur irra jirti. Kanaafuu afur goone jechuudha. Kanaaf right goone jechuudha. Erga right goone salphamatti nu fidee jira maal goona drag goona jechuudha. Kinoo akka argitan kana jechuudha. Salphamatti maal nu godhee jira nu fidee jira jechuudha. Baay'ee gaariidha. Akkan erga goone booda dammoo maalidha? Seemisteera tokkoffaa lammaffaaf average kan jedhu kana jira. Kanaafuu tokkoon isaanii guutuu qabna jechuudha. Tokkoon isaanii guutuu qabna. Erga akkana goone kanallee maal goona? Just copy yoo goonee finne seemisteera tokko jira lammaffaa jira sadaffaa jira waan ta'eef kana maal nu gochuu hin danda'u? Hunda isaanii nu fiduu hin danda'u jechuudha. Kanaafuu maal goona? Salphamatti foormulaarii fi fayyadamna jechuudha. Foormulaarii fi fayyadamuudhaaf garuu nu kanarraa fayyadamnee miidha. Kanaafuu amma maalirraa fayyadamuu qabna? Seemisteera tokkoffaa kanarraa fayyadamuu qabna waan ta'eef foormulaarii fi equal saayinii hin fayyadamna. Mallattoo riqitaa kana VLOOKUP fayyadamna jechuudha. Ammas VLOOKUP erga jennee booda amma dammoo eessarraa fayyadamna?
first semester jedhu kanarra fayyadamna jechuudha. First semester jedhu kanarra fayyadamna. Akkuma jalqabaa maal goona? First semester jedhu kanarra isarraa fayyadamna. Kanaafuu roostara keenya bira deebinee VLOOKUP erga fayyadamne lakkoofsa tokko jenna. Tokkoffaan tuqanna, qooduun galchanna. Qooduu erga teebila arree jedhu kana. Teebila arree jedhu kana akkuma reefsan maal goona? Semester lammaffaa bira dhaqna. Akka jiru maal goona? Listii barattoota kana akka maal goona? Galfanna jechuudha. Akka galfanna. Afuun qabu jechuudha. Exactly akka sirrii nuu fiduuf maal gochuu qabna? Hundayyuu maal gochuu qabna? Galfachuu qabna jechuudha. Akka argitanitti maal godhee jira? Hangaraankii galfannee jirra. Galfanne qooduu galchina. Qooduu galchine column index number jedhu kana jira. Column index number jedhu kanarra meeqa arfaarra jira kan jedhu kanaan lakkoofna. 1 2 3 1 2 3 4 5 affaarra jira jechuudha. Kanaafuu afaan meeqa affaarra jira? 5 affaarra jira. 5 erga goone maal goona? Qooduun galtee jirti. Soorees biratti itti deebina. Achi booda akkuma reef jenne maal goona? False goona jechuudha. Exactly akka nu fida. False erga goone as biratti akka reefu sanitti waan sirreeffannu jira jechuudha. Kanaafuu mallattoo sanaan galchina. First jedhu galchina jechuudha. Maal goona? First erga jennee booda irraa hiikneet same jenna. Same tuqaa gooneet ammallee mallattoo tanaan tuqna. Achi booda mallattoo raajeffannoo galchinna jechuudha. Achi booda tuqlamee hanga maalitti? Hanga kawweeti jechuudha. Hanga kawwee erga galchine maal goona? Qoodduu goona. Qoodduu erga goone maal goona? Salphumatti tana balleessuu qabna jechuudha. Tana just ni balleessine. Erga balleessine maal goona jechuudha? Right goona jechuudha. Sorry, waan dogongorre jira jechuudha. Same salphumatti maal dogongorre? Lakkoofsaan dogongorre. 5 osoo hin ta'in lakkooftuun meeqa jechuudha? 6 taate jechuudha. 6 ta'a. 6 akkas right godhanne jechuudha. Argitanii miti? 6 meeqamee ilaalla ardeemee 78 ta'uusaa first semester bira deemna. Kanaafuu kennu akkuma argitan kana 78 jechuudha. Kanaafuu gara roostara keenya deebina. Achi booda maal goona? Foormulaa tana koppii godhanna jechuudha. Foormulaa tana akka jirtuun maal godhanna? Koppii godhanna jechuudha. Koppii godhanna. Maaliifuu kanneen hanga dhumaatti ittiin hojjechuudhaaf. As bira 6 ture. As bira dira gochuudhaan maal goona? Akkasuma maal goona? 6 ture kana 7 goona. 7 right. As biratti illee deemuudhaan maal goona? Just paste. As biratti 8 barreessine 8 right. As biratti illee maal goona? As biratti salphumatti maal goona? Kan hundaayyuu koppii akka goone san paste gochuudhaan 8 irra ture lakkoofsa dabalaa deemuudhaan maal goona? Hojjenne jechuudha. As biratti illee hin deemna. Paste goona. 8 barreessine amma 9 goona. Right goona. Sorry. As biratti 8 ture. 9 ture. 9 barreessine irraa as biratti meeqa? Just 10 tunaaf 10 akkas barreessine lakkoofsuma jiraatiin maal goona jechuudha? Hanga dhumaa deemne jechuudha. Lakkoofsa jirre 10 barreessine irraa
lakkoofsa 11 right 11 erga maal goona 11 barreessineerra just 11 12 baratti deemuudhaan istireebira 12 istireebira deemuudhaan 13 lakkoofsa jijjiiraati maal goona jechuudha deemnaan gadhumaa jechuudha 13 isperallee maal goona pest goona 14 isperallee maal goona just total average fi ranking barreessine deema hojjanna jechuudha itti barreeffana achi booda 14 isperallee maal goona lakkoofsatti jijjiiranna 14 katu 15 godhanna jechuudha 15 isperallee maal goona 15 maal goona 15 asbira pest goona booda 15 ka ture 16 goona jechuudha 16 right asbira raankiidha 16 ture maal goona pest godhachuudhaan 16 17 goona jechuudha 17 goone right goona ammoo inni guddaan nuuf kanneen guunnee jira kanneen erga guunne simisteera tokko bicha akka nu guutu osoo barbaanne osoo amma dura goone akka jiru maal godha fakkeenyaaf ilaaluu dandeettan as biratti fakkeenyaaf fiil gooneet yoo as bira gad buune second simisteerii irratti jechuudha sorry as biratti wanda dogongorre jira maaliidhaani as bira first ka jedhu third maalii ka jedhu kana first second average fiil goona deebineet fiil goona copy cells sorry just fiilin goone fiil goone akkanatti nu jira copy cells just first nu jira jechuudha amma salphuma dira goone illee jireenya amma salphatti maal goona gara tuqaa afurii kana deemuudhaan just view bira deemna view bira ergideen filter keedhu kana bira deemna filter keedhu kana maal goona isa bira deemna jechuudha isa bananna filter ka jedhu banannee jira filter ka jedhu kana erga banannee maal goona drag gochuudhaaf simisteera tokkoffaa qofa akka nu baasu simisteera jalqabaa qofa akka nu baasu goona jechuudha as bira gachuu kaasuudhaan maal goona first simisteer keedhu kanarra isarra maal godhanna jechuudha first simisteer ka jedhu kanarra maal godhanna isa gattuu qabna jechuudha isa gattuu qabne dan jennee maal godha jechuudha first simisteer bicha nu baasa jechuudha first simisteer bicha nu baasa kanaafuu salphuma maal goona akkas tuqanneet hundayyuu hanga sadarkaatti erga qabnee fiil goona jechuudha maaliifuu salphumatti erga fiil goone maal goona gaabbuunna jechuudha gargabuun ergitanii maal nu godhe sadarkaa isaanii kan nu kaayee jechuudha yoo jalqaba erga akkana goone maal goona mallattoo tana ammallee gattuu qabna mallattoo tana gattuu qabne filter taayyetu tana sorry maqaa jiraatiin baasee kanaafuu semisteera bira deemna kenno semisteera ka bira deemna ka ol ka jedhu kana tuqna ol ka jedhu kan argatu iddaan goona jechuudha iddaan argagoon kinoo akka argitan kana kaafa semisteera jalqabaa nu beera jechuudha okay ergaa semisteera jalqabaa goone kaane
hanga filtariin nu barbaachisutti maal goona of goona jechuudha. Of goona achi booda akkuma jalqabaa maal goona foormulaa keenya maal goona jechuudha. Simisteera lammaffaa galchanna. Simisteera maal goona lammaffaa galchanna jechuudha. Simisteera lammaffaa galchachuuf akkuma jalqabaa simisteera jalqabaa maal goona mallattoo wal qixaan galchina. Mallattoo wal qixaa erga galchinee booda VLOOK appii fayyadamne jechuudha. VLOOK appii erga fayyadamne lookaap vaaliyuu kanaaf maal goona akkuma jalqabaa lakkoofsa barataa jalqabaa kana fudhannaa. Teebala irree ka'edhu kanaaf dammoo maal goona simisteera lammaffaa irra deemnee simisteera lammaffaa akka jiruun maal goona jechuudha. Akka jiruun fudhanna simisteera lammaffaa listii barattoota simisteera lammaffaa akka jiruun maal goona jechuudha. Fudhanna jechuudha. Akka jiruun tiik godhanna jechuudha. Tiik godhanna erga akka jiruun fudhannee akka jiruun fudhannee jira. Achi booda mallattoo kana galchina jechuudha. Kanaafuu mallattoo kana galchina akkuma jalqabaa eessaa eegalla just lakkoofsa isaa simisteera lammaffaa jira lakkoofna jechuudha. 1 2 3 4 5 6 eessarra jira 6 irra jira jechuudha. Kanaafuu 6 tuqnaa qooduun galchanna. Achi booda lookaappii kana akkuma reef jennee maal jenna exactly akkana fedhe false jenna jechuudha. False jenna. Erga sanii kana maal goona akka reef jenne hin barreeffanne jechuudha. Kanaafuu second jennaan jechuudha. Mallattoo galchanna. Second same erga jennee mallattoo tuqaa galchina. Deebines mallattoo tanaan galchina. A3 hin jennu A3 biraa dhiisna. 3 biraa lakkoofsa biraa dhiisna. Tuqlamee kawu erga goonee booda maal goona as biraa waan daganne jira soorii as biratti maal daganne mallattoo raajeffannoo daganne jechuudha. San waan akka biraa daganne innaan hanqisanichi maal false godha jechuudha hojjetu. Kanaafuu waan akka biraa dagachuu hin qabnu jechuudha. Kanaafuu ergasii kana naqna jechuudha. Erga isa haqne booda maal goona okay formula you typed just waa wayii irra uumneerra jechuudha. Second okay error please check if Samir okay sorry biratti waan hin taane galchine jechuudha. Argitanii akkas yoo goonu nu fide jechuudha. Salphumuma xiqqoo dogongorra jennaan maal godha jechuudha. Inni keenya hojii formulaan dogongora jedha. Kanaafuu uuma xiqqoo dogongoruma xiqqoo uumne jennaan salphumatti maal ta'u hin hojjetu jechuudha. Kanaafuu kan akkuma reeffisan maal godhanna koppii godhanna jechuudha. Koppii godhannee qabanna. Erga koppii godhanne just kana maal goona irra deemuudhaan 6 irraa eegallee hin dagatinaa lakkoofsa keessan akkasii qabachuu qabdanii 6 ture just 7 right as biratti koppii akka goone san paste godhuun as biratti 8 akkasuma malee paste gochuudhaan 8 ture 9 koppii gochuudhaan malee paste goona as biratti 9 ture miti godhaan right godhaan as biratti godhaan ka ture
kudha tokko, kudha tokko, kudha tokko, paste, paste, tokko, kudha lama, kudha lama. Akkasuma lakkoofsa maal gochaa deemna jechuudha. Lakkoofsuma san irraa haqaa lamarra jira 13 itti lakkoofsa exactly sanatti barreessaa maal goona deemna jechuudha. Paste, 13, 14, right, 15 yoo ta'e amma lakkoofsa yoo ta'e maal ida'ama isaa fida jechuudha. Ibla tootaalii isaa fida jechuudha. As biratti 15, 15, right, yaa 15 as biratti 16 jechuudha. 15 ture 16, right, right, 16 sadarkaan isaas jalqabuma ture 16, 17, right, yaa argitanii amma sirrii nuuf fide jechuudha. Ammallee akkuma reefi maal goona erga akkana hojjennee booda dhiifama asumaan kanaa barreessu just isaan kanneen total average, sorry, average and rank erga jennee maal goona filtarii fayyadamne jechuudha. Filtarii fayyadamuuf don't forget filtarii fayyadamuudhaaf just mallattoo tana tuqne jechuudha. Mallattoo tana seenne jechuudha. Erga mallattoo tana seennee view jedhu kanarra view kanarra tuqne filter ka jedhu open goona jechuudha. Filter erga open goone booda maal goona just same step bira deemuudhaan same step same bira deemuudhaan same step lamaffaa akka nu banu goona kaawwan cufa jechuudha. Same step lamaffaa tuquudhaan done goona jechuudha. Done erga goone second step maal godha jechuudha open nu godha jechuudha akka jiru. Kanaafuu baay'ee gaariidha. As bira akka jiru maal godhanna click godhanna jechuudha. Click erga hundayyuu walitti qabannee maal goona fill goona jechuudha. Fill goona maaliifuu sakandii hundayyuu akka nu guutu fill goone drag goona drag erga goone haala kanaan nuuf fide jechuudha. Kana sirrii ta'uu dhabuusaa viidiyoo jidduun stop godhaa check gochuu dandeettan jechuudha. Akkana nuuf fide erga akkanatti harkannee booda maal goona filtarattii keenya bira deemnee maal goona jechuudha. Edge, no sorry, here yetaale semester jedhu kana maal goona ol gooneet done goona jechuudha. Kinoo akka argitan maal godheera jechuudha. Semester lachuu nu hojjeteera jechuudha. Bifa gaarii ta'een semester lachuu maal nu godheera nu hojjetee jira. Kanaafuu maal goona amma salphaadhumatti kanneen seelota isaanii walitti siqsuu adda siqsuu akka barbaadanitti wannaa gochuu hin dandeessan. Kanaafuu maal goona erga akkana hojjenne average isaanii hojjenna. Just average isaanii hojjechuudhaaf hin deemna f of x funkshinii keenya bira deemna. Just yoo barbaachisa equal sign galchuudhaan average jechuu dandeenya. Equal sign erga galchitan booda average yoo isin jettan isinii fidannoo jechuudha. Kinoo average jedhu waan isinii fideera average jedhan tuqxanii booda average isaan lamaanii kana hojjechuudhaaf average erga lamaan tuqxan right gootu jechuudha. Right gootu kinoo bifa gaarii ta'een kinoo isin hojjeteera average isaanii. Average kana fill gochuudhaan gama maddii deemtan jechuudha. Gama afoo deemtan. Gama afoo deemtan. Gama afoo deemtan. Gama afoo deemtan. Kinoo baay'ee gaarii erga akkana hojjettan booda filtarii ammallee filtarii kana itti fayyadamna. Filter kan jedhu tuquudhaan salphumatti maal goona jechuudha. Average kan jedhu deebisnaa done goona jechuudha.
average argitanii hundumaa nu godha jechuudha. As biratti akka argitan kanatti average irra nu deebiseera jechuudha. Kanaafuu maal goona asumarratti cuqaasna hunda isaanii walitti qabna. Erga hundayyuu walitti qabnee salphaadhumatti fiil goona. Erga fiil goonee maal goona dura goona jechuudha. Dura goona. Sorry here. Just here. Sorry here. Maaliifuu xiqqoo barataa bira dabarnee just after this to here. Kana erga akkas goone maal goona filtarii keenya seem ka'edhu bira deemuudhaan all gooneet dangoona jechuudha. Dangoona kinoo haala argitan kanaan sirriitti ni hojjete jechuudha. Sirriitti raankiilee jechuudha. Kanaafuu fakkeenya mee filtariidhaan haalaallu sadarkaa averejii keessatti tokkoffaa, lammaffaa, afuraffaa, shanaffaa, sadaffaa just wanna isaanii ilaaluu dandeettanii sadarkaa isaanii exactly waan jiru isinii kaa'aa jechuudha. Waan jiru isinii kaa'aa. Kanaafuu all ka jedhu tuqxanii jeboon barataa haga barbaaddanii itti dabaltan maal isinii godha jechuudha. Kaalkuleet isinii godha. Haga barbaaddan haga barataa qabdanii hundayyuu maal gochuu qabdan insert gootanii bifuma salphaa ta'een akkanatti isinii hojjechuu dandeettan. Ammallee as biratti wanni takka yoo dogongortan as biratti waan takka sirreessuu barbaaddan as biraa waan takkitti yoo sirreessitan hundi isaanii sirraa'a jechuudha. As biratti hundi isaanii sirraa'a. Hundi isaanii sirraa'a jechuudha. Fakkeenyaaf mee barataa jalqabaa kana barataa jalqabaa kana gara lammaffaatti akka gad bu'uuf mee fakkeenya qabxii isaa dogongortanii akka isaa waan guddaa guutaniif haa jennu. Mee fakkeenyaaf as biratti waan as biratti even as biratti mee farsii bira deemna. Asii jijjiirra. Asii yoo jiru achillee jijjiiramuu qaba jechuudha yoo sirrii ta'e. Fakkeenyaaf as bira 50 haa goonu mee 50 haa goonu roostara keenya biraa dhaqnu argitanii roostara keenya biratti illee maal ta'e jechuudha 50 ta'e jechuudha salphumatti roostara keenya. Fakkeenyaaf second semesteridha barataan jalqabaa kun sirriin finnee mee darajaa isaa sadarkaan isaas akkasuma qabxiin guutamee sirriin finnee haalaallu mee haa goonu as bira 100 ture mee afaan oromoo semesteera lammaffaa irratti 100 ture. As biratti illee semesteera lammaffaa irratti kinoo akka argitan 100 ture jechuudha. Kanaafuu mee semesteera lammaffaa bira deemnee haa jijjiirru. Fakkeenyaaf as bira 52 haa goonu. As bira 99 ka ture kana 60 haa goonu mee 52 fi 60 mee laala akkatti jijjiiramu laalla jechuudha. 52 60 jechuudha. As bira wanni martinuu kinoo argitanii darajaa sadarkaa isaa arguu dandeettan tokko tureeyyuu ka jalqabaa tokkoffaadha. Ka lammaffaa sadaffaa deebi'e jechuudha. Ka lammaffaa barataan kun meeqaffaa deebi'e tokkoffaa ol siqe jechuudha barataan kun. Kanaafuu wanta isin insert gootan tokkoon isaa yoo isin semesteera tokkoffaarra lammaffaarra jijjiirtan salphumatti deemee maal ta'e jechuudha. Achi dhaqee as roostarra deemee dubbisa jechuudha. Hin jijjiirama akka jiru roostarra deemee jechuudha. Roostarra deemee maal nu ta'a salphumatti nu jijjiirama jechuudha. Kanaafuu baay'ee haala salphaatiin haala namatti toluun anis suuta jedheen isin hojjedhee akka isin ifa ta'us akkasumas akka suuta hubattanii fi malee yeroo daqiiqaa muraasa keessatti maal gootanii salphumatti wantoota akkanaa kanneen maal gochuu dandeettanii hojjechuu dandeettan. Ammallee wanta isin agarsiisu jira xiqqishoon filtarii kanan balleeffannaa. Egaa filtarii bara yeroo baay'ee yoo argitanii jiraattan
koorsonni kunniinii fi akkasumas wantoonni akka umrii, saalaa akkasumas kunniin maal ta'ee rooteet ta'ee argitan. Ol garagalee barreeffamni isaa maal ta'e ol garagalee maal ta'a jechuudha. Roostararra jira jechuudha. Peeparii isaa innaa ilaaltan hard koppiidhaan ol garagalee jira jechuudha. Kanaafuu salphamaan bilbila keenyaan maal gochuu dandeenya jechuudha. Ol garagalchuu dandeenya jechuudha. Akkamitti akka ol garagalchinu isin mul'isa. Kilik godhannaa jalqaba hunda isaanii maal goonaa koorsota irra deemuudhaan maal goonaa kilik goona jechuudha. Hanga tootaalii hanga gireedii. Kanaafuu erga kilik goonee akkanatti erga kilik goonee kan amma argitanii maal goonaa mallattoo afurii kanan tuqnaa. Erga akkas goonee maal goona salphamatti erga deemnee hoom ka jedhu kana bira erga dhufnee akka argitan kana hoomiin wantoota kanneen of keessaa qaba. Gara gadi deemuudhaan foormaat seel jedhu kana tuqna jechuudha. Foormaat seel kaas bira argitan kana foormaat seelii maal goona isii kan tuqna jechuudha. Ergasii alignment jedhu kana isa lammaffaarra jiru kana argitanii isa kana cuqaasna jechuudha. Erga isa cuqaasnee akka argitan kana kinoo digiriis jedhu kana text direction jedhu kana jira garagaraan text direction kallattii barreeffamaa kan jedhu kana jira jechuudha. Barreeffama kilik goone sun jira kallattii barreeffamaa digirii barbaadan gochuu dandeettan 45 90 or whenever 19 yoo goone fakkeenyaaf 19 goona. Just center horizontally center yoo gochuu barbaadan gara olii gara gadii gochuu barbaadan kunniin akkasii fakkeenyaaf 90 digirii haa goonu. Booda okay jennaan kinoo akka argitan kanatti salphamatti nu jijjiira bifa gaariidhaan jechuudha. Baay'ee bifa namatti toluun kana maal goona walitti siqsuudhaan salphamatti baay'ee akka walitti siqne bifuma onnaatiin kaayaase walitti siqna siqsinee erga siqsinee yeroo siqsinu yaa'u bifuma peeparii wannaa isaa beektanii ta'uu qaba. Baay'ee wal siquun qabu baay'ee adda siquun qabu jechuudha. Kinoo haala argitan kanaan roostara barattoota 5 bifa amma argitan kanaan hojjannee xumurree jira jechuudha. Baay'ee gaariidha. Akkana salphatti bilbila keessa fayyadamuudhaan osoo nama hin kadhanne osoo dogongoroota adda addaa haqaaf laaqaa osoo hin qabaanne osoo peeparii na jalaa bada jettaniitiin hin yaaddofne salphatti bilbila keessan hojjechuudhaan erga hojjettanii xumurtanii gara PDF jijjiiruudhaan salphumatti piriinti gootaniitiin hard koppiidhaan galchuu dandeessanii jechuudha. Salphumatti harkaan barreessuun isin hin barbaachisu. Yeroo adda addaa wantoota adda addaa dogongoroota adda addaa raawwachuun isin barbaachisu. Koostiillee wanta baay'eellee isinirraan fudhatu jechuudha. Kanaafuu salphumatti dogongora tokko malee dogongoras yoo uumtan salphumatti sirreessuudhaan maal gootan bilbila keessan harka qabdan fayyadamuudhaan roostara barattoota keessanii sirriitti hojjechuu dandeettanii. Kanaafuu viidiyoon keenya kanarraa kanuma fakkaata. Yoo viidiyoon isinitti tole laayik gochuudhaan akkasumas sheer gochuudhaan chaanaalii keenyaaf haaraa yoo ta'an immoo chaanaalii sabskiraayib gochuudhaan kan waan hordofaniif galatoomna.